hunda yoo maatii kutayyuu amma buluu keessaa baasee dhufe sababni isaa maallaqa waggaa lama dalagee wallaahi billaahi eenyuusu wajjiniin jira kijibaan immoo dhugaa baasee walaa baasuu dhiise dhaggeeffadhu dhiira wajjin akka barbaade ta'uu fedhu dhaggeeffadhu tokko faana dhiirri ofii isaatiin jaallatee na duuka deema malee angoonaatti nama jaalladhee beekuun oo dubbachuu ta'e akkaantii adeemu lama ni jilaa gubatee lama nuun wal beekna dhaggeeffadhu jaalala narraa barbaadaa dhatte miti wallaahi wannan jaalala sirra barbaadaa tokko hin jiru utuun an jaallanne maal gochiidhaaf dhuftareetu man jaallanne maal gochii akka koofee taree takkaa takketti dhiira faana saqawqee fiigeen beeku si galee wallaahi silaallee viidiyoo baay'ee kilkii dubbadha maal godharee dukkana keessa jira wakkisitti. Wanni si galu dhaggeeffadhu. Anaan kaadde tiitokii hin kaadde waliin beenu jettee dhaggeeffadhu qeerroo tokko faaratti waan ta'an si kaadee fi dhiira faana akka barbaades taanu hin ta'u tokko jedhe dubbadhu ambar waan harka namaa keessa jiru malee guyyaa lamaan kan si wajjin obsu bargaa malti ta'uu gosa galtu sana dubbatu ture garuu harka namaa keessa hin jira maaliin godharee harka namaa keessa waan hin jiruuf dubbatuu hin danda'u ofirraa sanii fi rakkoo kan koo ammayyuu taana wallaahi ofirraa dubbatuu hin danda'u dhiira faana akka barbaadeen ta'uudha waan baran kanan dhugaa haa godhus dhaggeeffadhu dhiira faana akka barbaade waan hin ta'u hin feeneef ati mootummaan jaalladhe nama hordoftulle akka Orgashin na biye wallahi lazim duga dubatu wote wanti ani mo wanti ni mo malina sai da dinu fade ani mo wayin si wajini banaka hawe miti duga jirtu mali dosite ergasi mali lal kan jarrise gaafate dura wal beetta ma walin beenu yenna la media ratti male walin beenu jet mali jet kuma media ratti male way wal beena way jinjiranne mo ani fati kesa wal beena ka walina zan ture kesa Yo lina somne se enyu to ay jalla wajin dabar lagi par takkan ay chun takkaban nama video se wajin bahe na somne dabar wajin lagi wan ba lagi dalagum tati garu wan barbadin na bira min kiserat mega bas me wan masitergi yo kan sibra jiru sagale mo yote tito ki gafa sana kumala manjiru de fatu sinjana sidide de fatu dide de fatu de sagale sit kabe de use magana man nyatini jati gowa tate gowa nan godin sinjede ambar yani arkana ma rawan jiru finne ofra dubatu dabe male wan silke nerkan turrek male abbati na malik kiliki duga afra de barbade tu ichiti wana ti kabdu gadi basu miti oromo ratti sababi ati gabbasre malin kaba dagge fat ayu barbade dira fani barbade wallahi msenjaran jechuda wa mira kessa galu miti wallahi maka rabbina betare video ba gize mekatena kada tawo ta video tina sena ta video na nana se nyugare damtasan aranga bubaran damtasan aranga she wa mato kone biran kabdure utu kabate sirri dabar ish anu barbade nama ofittamumma ko tijira oromo yote amas wantan duga sani doksulle jiru duga sani ni garu mo saati sana ma kana jetu utu jalla ko kabane mal guchine duka debta namni si buluke mal guchine duka debta duga jiru do sa ko farati mo akanti ko mo yo fudatti fura dugu jalla met ko bana gashani akanti kan bri wallahi lazim yo fudatti yo fura nagash garu mo malakai oromo na buste san keru nan keni to ana wallahi anga guya barutto afoto sin jedu jalla kesin fedu wallahi fedu jalla ma dira oromo yo fedu jalla kan ke fedu kage fedula gajiru ke jalla kan ke yum fedu bar ankali da maltate amma ta utun fene na duka demta sigale ati wana fedi ke di fisi duka nyu tara de tabti no wallahi laki fedi ko kai aggefa dal nama wallahi keru aggefa dal to ko miti kabadal to ko tibti den aggefa nama wa ka ko nyati nan kadan duga dubbachote nama ka ko nyati ila wanta limutti guddachu ko yo fitti kadi wallahi la ifi kun natta dukana limutti mon dalani sa jolle ken soban wanta o fitti kadi namichi biyana basi sun abba ga benyati sigale mala ko wagala mana nyati ade keti mana jarara de na nyati o barbadol go shisitti agarsis amare si wajini bloke yo ke sa basi namichi guddise biyana basi san maafan kade maafan kadi mutti guddade so kade jimma mitani yo finjede malif sabamisa tokko maallaqaa waggaa lamaana nyaate namchisu dhugaa dubbachuuti maallaqaa waggaa lamaana nyaate garuu immoo haati koo shawaa jirti ammayyuu eenyuun keessanii hidhattanii baruu hin dandeessan abbaan koo wallaggaadha anaa bicummaa nadeesseetiyyuu fununnoo binjaa shawaa daarii deddeesu limmuu sun iyyuu daarii wallaggaati dhugaa dubbachuuti namni beektan jechuudha sama wantiin of kaadee maallaqaa waggaa lamaana nyaate namchisu haadha kootis hin kennin yookiin dawwaltee gaafatta keeruun jedhamus immoo maneedhaatti gargaaraaniin ture inna ba'u ati sana naan jenne keeruun sitti dawwalaa ture sunis keeruun sun jechuudha dhugaa dubbachuuti dhugaa walirraa dubbachuuti achi booddee yeroo ani immoo haati kan koommoo limmuu na fiddu sana abbaa qabeenyaa sanatti na kennite abbaa gargar baaneennan quxisuu bicha tokkoon qabaa na kennite noonnoo bicha sun immoo shawaatti waamama shawaa sanatti deebite achiin abbaa kan koo wallaggaa na geessite haadha koo faan na barsiiste isiin ilmoo koomiteedha inni kiristaanaa achumatti na gateetu na biraa kutee jechuudha achumaan limmuu sanatti wallaggaatti kutaa tokko baradheetiin shawaa sanatti immoo kutaa lamaan baradhee jechuudha Limu mon defe kuta sadifi anga kuta jabar dan kuta jana bersise ke to ati ko koman kabatin biyana bas ada ko shawar tim shawat de wale biya basan jiran kuno de ana takawana ke sistem beka ana finfinne jiro
dawaltee kan koo indee maartaan immoo afootu siin jedhu naan jette eeggana dhufee araba kan kootiin afoo jechisiise wallaahi maallaqa ergee fechuu yoo barbaade ammayyuu shawaa jirti ati kan koo ijoolleen keenya immoo of kaadee miniqqiseedha ilmooti guddachuu koo takkaaf hin kaanneen takkaa takkitti wanta dhimmoota suma isaa ol ka of kaadee achitti guddadee dalagdee jedheef immoo dhuguma bahan koo wallaga dawaltanii baruu dandeessa waan of kaaduun qaban namicha anna guddisa sanatu iyyuu maallaqa kan koo na dalaa nyaate maallaqa waggaa lamaachumaan limmuu ta'uu koo siin himadhu bakka jimmaa tokko iyyuu hin himadhu sababa keessa kooti jechuudha. Kanaafuu ati immoo dabaltee maal jette maallaqa siin nyaadhee miniqqiseedha maallaqa yoo nyaatte waa tokko minan godha haadha kooti si jammar kan geemii tapha haadha kooti ergeetiin isa iluun fa'ifi Oromoo walitti naa guuran immoo mal ikama ndala sifadha ture kanaafuu birrii haadha kootiiti wanta nyaatte kalas oo nyaattes nyaadhu dis garummoo dhimma jaalala Oromoo fedhu wanta Oromoo biraa waa qabus hin jiru wanta Oromoo maaliifan viidiyoo waraab illikii dhumatti natti qabattee na biloottee of jalaa naariite. Bakana asii bilooke dhimma dheeraan fedhure dhiira biraa tuwwaa ta'uu qabaadde sin bulooku utuu si biraa waa yelloo ta'uu qabaadde dhaggeeffadhu utuu si biraa waa miira keessa nagalchoo waan tokko qabaadde bar sin bulooku sila si jala si keessa kadhadde maallaqan sii kennadhee dalagee si kadhadde sila an garuu dhiira Oromoo tokko takkaa takkitti miira keessa gasheen beeku miira keessas galeen beeku tokko faaratti dhugaa dubbachuu yoo ta'e wallaahi keeruu sin mochuudha dhugaa mucaa kanaallee qeerroo na bira kun dhaggeeffadhu dhugaa mucaa kanaallee dhoskinii ofillee dhoskinii ati immoo qeerroo yoo ta'e immoo dawwalee iyyuu baree jira akka jarri maatiin koo na nyaatanii jiran jechuudha jarri biyyaa na baasan tokko faaratti ani maatii koo biratti guddan abbaa koo biratti sin guddan abbaan barbaade fiduu dandeessi waan hin dhulsu sin jiru limmuu saqaatti kan hin guddadhe an kutaa sadii taatee an guddaa kutaa jaatti kan baradhe innis immoo abbaa qabeenyaa sana abbaan qabeenyaa sunis immoo dalagee gaafa birrii kennuuf birrii sana narraa fudhatee jechuudha maaliin gochuu qabare kanaafuu bakka sanatti himachuun barbaadu badoo sana keessatti jechuudha jeemee kan dalage ji'a sagaliin dalage ani diittaan irraameen kun akkas godhan miidiyaa irratti wajjin godhataa turre malee wantuun keessa wal jenne miniqissenne maal jenne tokko iyyuu hin jiru ol baasi yoo jiraate na biratti ani garuu gidduu kana silkiin hin harkan jiru dhugaa koo dubbachuu hin danda'u gaafa beemsota bira ga'u kalas hundinuu waan natti rorisuuf hin dandeenye dubbachuu namni isaatiin haa kennullee hin jiru saniif kalas wanti dhumate limmoota immoo limmuutti guddadhe limmoota immoo daarii wallaggaatti limmuun sanii yoo feetan kanaafuu maatii koo yoo ta'e immoo limmuudha kan namichi na guddistaa juddiin jedhama abbaan isaayyuu garuu maallaqan koo waggaa lamaa na nyaate kanas lamuudhumayyuu waa'ee mijimmaayyu hin himadhu limmuu sanallee hin himadhu abbaama koo kan na guddisa abbaama kan nu hume sana naa jedheetan abbaan koo sunis daa'imummaa waan nagateef ati waa wallaggaa taatuuf hin dagatin naan jedhe waraqata jarri limmuurra dalaganii biyyaa na baasna saniifuu kalas abbaan koo wallaggaadha ati koo shawaadha iddootti guddadhe immoo limmuu saqaati maal fidduree maaltu jira Oromoon ta'uu qofiyyuu nagaa akkuma ilmuun feenaan jedhe Oromoo ta'uu qofaas gargaara naan jedhe kalas maal ta'u dhaggeeffadhu koo Appaanchi sana isii musa ati minni amni kistira no bajaata tamo shawara to yo to barbaade tayu mas gash odon ma ullu la siro fin jere yo was gashu kabu Oromoo yoo ta'e ati mo yote akka yoo barbaade nyaatu ke tawani se Oromoo dhatti Oromoo nu lachuu tokkuma jechuu sigale Oromoo biratti illee tokkuma jechuu mirga akka nama nyaachuudhaan fiigin dhaggeeffadhu akka nama nyaachuudhaan fiigin tokko faaratti sigale haqa namaa nyaachuu bakka haqa namaa nyaattu jettu sana keessatti haqa kan keessa wannan barbaade tokko hin jiru tokkoffaa totii tokko hin goonseene wanni siniin galaqoo Oromooni tutii tokkeen sun kiyyan taane keessa seenuu danda'u. Ergan keessa seenees immoo kanan keessaa bu'aase. Dhaggeeffadhu keessaa si baasuu miti barsi keessaa si baasee jira bar keessaa si baasuu miti kan si gadadaaru maallaqa sana bichiti rabbi morma hukutu maallaqa sana nyaatte taanan aafi yusu hin jedhu ankeeru. Guyyaa bultee guyyaa tani nuti kabadu jaranaa dabarse Oromootti ni maa jira. Oromootti ni maa jira. Oromootti dhifatti ani aafi hirma si hin jedhu bad aafi hirma yusu hin jedhu. Oromoo waan gashu qabu. Na dhaggeeffadhu kalaas na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu Oromootti ni mujjira warra nu dhaggeeffataa kanatti ni isa yula afi kan maal akka sheeri asin jira maal sheeri natti gooto Oromoo nagaa miti way kalas dhiisaa birra sheer gootanii na fidden kalas dhumate dhaggeeffadhu laal qooftu dhaggeeffadhu wallaahi ati dhugaarra deemte jennaan eenyuun jiraatu natti duulu turan garuu sababa ati kijibdeefiyyi namni gara kan duularree dhimma jaalala dhiiraan fedhu si jammar Why jalalat? Jalalat. Nyaata jaalala jiran maal gochuu dhukkoo deemta maal gochuu akkaantii kuma lamaan yoo barbaadde kuma tokko 800 yeroo san dhugaa dubbachuu yoo ta'e. Wata akkaantii laal. Tokko ta'ee lama ta'ee waan nagashuun qabu tokko faaratti dhaggeeffadhu nama waan gashuun qabu laa kanarratti nama waan gashuun qabu tokko faaratti dhugaa dubbachuu yoo ta'e nama waan gashu tokkollee hin jiru. Itti aansuudhaan ati maallaqaan naa deebisi yoo deebisuu dhiste immoo kalas anummoo bor yoo barbaadde dalagee fidee leenca sana sii buusa shii. Dalagattee nama taatee jennaan siin deebisaan sii galee dalagattee nama taatee maanni maallaqaa si gaafataa malee waa'ee dalagaa si gaafateera. Al tokko kaheeru al tokko quuftuutu dubbadha. Quuftuu mucaan kun jibbaasiif hin qabu. Keessoodhaan nama nurraa buusi nama gashu dannagaama sagalee wallahi silkiin harkaa fuudhan lana bira jirani nama gashu isa faana dubbadhu naan jedhame buusi ijoollee
keeru deemu. Wallahi namni akka nama wajjin qoftu. Seeraan dhaggeeffadhu. Wallahi kanas sinirraa deemu. Namni nama injilchisi jedhame nama hangashu kala. Nama hangashu sin jedhaan jira bar. Anu fi kosi gaafadhe nama hangashu buusi nama. Kan biraamu nama wajjin naasee yoo barbaadu mucaa wajjin naasee silkinatti kennan. Yoo fedha qabaatte mucaa wajjin haasa'iiti akka kee barbaadadhu yoo akkasii kennu immoo biraa bu'inaan jedhama. Akkasitti hin taa'u. Yoo diddeemmoo dhiisi yoo barbaadde immoo mudeetara naa kenni booda narraa kaafadhu. Yoo akka isaa bijiti mucaa wajjin dubbata taate bijiti sila ganamas dhaggeeffadhu. Ofuma jiraatti bulooki of jalaa isa bulookiti ajandaa birii fiddanii booda wal lollotan yennaan si bulooki malee an waan soba dubbaddu hin jiru garuu immoo namni carraa naa kenne jiru. Ammas jarri sun dhufan malee giiftiin kennu fa'aan jarra akkanas godaa jiran dhufan malee giiftiin kennu fa'ama. Akkamitti sii kenna jarra sirkaa fuudhee nyaata. Tokko farratti dhaggeeffadhu. Ilaa wanti yoo wajjin dubbadnaa jiran yoo akka si deebisuudis dhiisi biraa buhiinaan jiran kanas dhumateemi akka konaan deebisu taanaan bu'uudha si biraa maatii jiru. Ittiin mana baay'ee barbaaddemoo foolii barbaaddemooti. Waan kennuun jiru. Ilaal kana nan barbaadaa jiru. Dhugaa jirtu keessee dhugaa irra argan deemtu taane gonkumaan ilmoo dhiiraati maal taate. Ilmoo dhiiraa taate dhiirri rarraafatee dhiira jedhamu si galee tokko farratti. Dhiisii yoo barbaadu. Konfidensi yoo ta'e kan hanga caalii waa'ee dhiiraa beekuun jiru. Rarraafannaa bichitiin dhabe malee dhaggeeffadhu hin gurbaa. Tokko far lama farratti musitti akka dhiiraatti gadi ba'i karkana maatii gadi ba'iiti. Dalagadhu dhiiraati. Maasi gasho waa'ee dalagadhee dhifadhee maasi gasho. Dalagadhu. Si galee? Maal taate? Illikii namaa miti kanan dhufee giiftii keessaa baase. Likii namaati bara. Dhuftee baafachuun bara hanna sin jedhaa jirani bara maqaa keetti tafuu bara. Hanna sin jedha mara barsiisee nama. Tiitokiin kooti yoo naates immoo konfidensiidhaa hin haate. Yoo barbaadde bara ati maallaqa irra fuutee miidiyaarra jirtu jechuudha. Namicha maallaqa biyya taa'ina nyaate kana utuun biyya kana jiruun dhiisisee bara. Ani jechuun markeessa kootti jabdu dhoofin jedhaan. Wallaahi laazim utuun jiru maallaqa waggaa lama na nyaate namicha biyyaa sana dhiisisee jechuudha. Ani iyyuu jimmaa miti ofiin jedhe jechuudha. Tu mootummaan na barbaadu. Wallaahi laazim namicha sana dhiisisee ani iyyuu jimmaa miti ofiin jedhe. Maaliif sababni isaa achitti hin guddanne ofiin jedhe. Isuma dhugaa dubbachuu yoo ta'e ani achii miti dhaggeeffadhu. Abbaan koo wallaggaa waan ta'eef isas barbaadaa turan. Maaliif sababni isaa waan inni nan guddifnes barbaadaa turan jechuudha. Garuu immoo namichi maallaqa na nyaate sayyuu nama dhiisisatee jiru. Dhaggeeffadhu. Simmoo ati miidiyaarra taa'e ati oomaanii nama muuzii nyaataa ture ani immoo nama badoo keessatti dhagaara gangalataa ture kanas oomaanitti si qabu siin immoo waan ofantanii ittiin qabdu ofin tuuliin tolu angaruu yaani waan nama bira jiruuf xiqqishumtanii deeman. Wallaahi immoo kabaja namaa eeguun fazzin fidhe malee. Waan gochuu hin dandeessu an si miidhuus immoo wannan damtaa godhadhe tokko hin jiru. Si miidhuurraa waan tokko wannan faayidaa argatu tokko hin jiru. Sii galee annama miidhaa meeqa keessa darbee waa meeqa keessa argee maallan nama siin bara dhakaa qabdu amma siin bara kaan qabne nama argee jirudha. Sii galee ati dhugaa jirtu keessee harka namaa namatti akkana jedhee maaloo hin taane taanaan sii galee akkaawuntii kan keessatti immoo narkatti deebi'a. Gaafa duraa keessa seenee jennaan na biloottee marraa sadii kan keessa seenee argitee taame duraan keessa seenee ati tiitookii kana keessa. Keeru waan sitti maati ati bara ammas maallaqa ma baafte sana bara dhugaa dubbataan jirtu garuu haqa rabbii yoo suraatti deebisi yoo dhiste immoo dhiste kanas dhumatee.